Ashamaa, akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kooti, kan biyya keessaa kan biyya alaa, bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyo isin haa baay'atu. Akkam jirtu? Ana obboleettiin keessa nagaa guutuu qaba isinin jedha. Har'a ka Abdii isaa waliin shaashaa shambaachaa jirra, ala keessatti jechuudha, ala jirra jechuudha. Na alatti shaashambaa jechaa jirra Abdii isaa kee wajjin. Wallahi Abdii isaa, wallahi iliyaan baa. Innaa akkasitti shaasha shambaa jechaa jirra ka har'a immoo keessummaa qabna. Keessummaa qabna waan ta'eef Abdiisas akkuma agartanii nu ilaalaa xulxul jechaa jirti. Taphachaa jirti gibbii keessa jechuudha. Nammoo ishee wajjin nan deema. Sarratanyaan immoo lamatu mana jira, kan jechuun nyaata hin hojjetanii nyaanni alaa dhufa. Kan buna buustu, buna danfistuu jechuudha. Walumaa galatti innaa kana fakkaata jechuudha. Kanaaf ka aniif Abdiisaan immoo ala keessa taphachaa jirra jechuudha. Ani Abdiisuma eegaa irraa fataa jedheetu Abdiisaa eegaa oola jechuudha. Kanaaf Waaqayyo madaamii akkanaa isin haa kennu isin jedha. Manallee fiftee nama lama fiddee qulqulleessite kalee malee dheengadda jechuudha. Har'a immoo warra hojjetu jechuudha. Akkasuma immoo ani natti hin tolu hin beektani. Erga immoo ka'ee kaa waan tokko tokko hojjechaa ture jechuudha. Ergasii immoo amma immoo tabiraa hojjisiisaa jirti jechuudha. Na kana isin jedha. Waaqayyo immoo madaamii akkanaa Rabbi isin haa kennu dhugaa Rabbi yoo isin jaalate jechuudha dhugaa. Maaliif osoo nama tokko tokko ta'e haa hojjettu jedhaayyuu waan akkasii namaa hin jedhu jechuudha. Kanaaf kiyya immoo nama akkasiitis miti, baay'ee nama gaariidha, baay'ee nama bakka nama namaaf yaadu jechuudha. Walla ilaan baa rakkoona, walla ilaan baa haati haati walla innaa akkas isiniin jedhe hordoftoota kiyya. Walla walla maatti gidaar agartanii Abdiisaa akkamii maatti gidaar kalaasaa naana walla akkuma argaa jirta akka hin taphachaa jirti Abdiisan jechuudha. Innaa akkas isiniin jedha hordoftoota kiyya. Wallahi wallahi. Eewa wallahi. Hundumaa nan bana jedhe kama arbaatii hunduma isaatu nan bana naan jechaa jira. Gibbii hunduma isaatu ni ibsina jechaa jira. Innaa akkas isiniin jedha laala waan kun. Inni dadhabe, inni dhaqqabuu dadhabe itti ol utaalaa jira jechuudha. Waa! Innaa agartanii fiigaa taphachaa jira gibbii keessa jechuudha. Gibbiin keenya kana fakkaata, bal'aadha. Innaa akkas isiniin jedha yala yala ta'e ta'e. Akkuma argaa jirtan kun ilaala Abdiisan garas jirti jechuudha. Akkana fakkaataa kana fakkaataa. Waaqayyoon immoo madaamii akkanaa Rabbi isin haa kennu dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf. Akkuma argaa jirtan kaajoleen taphatti. Turkii sooti shoya. Akkuma argaa jirtan taphachaa jiru ijoolleen jechuudha. Yaa'u keessummoonnis dhufaatuma jijjiiranii haga ammaa dhufanii wal hin geenye jechuudha. Kanaaf immoo jennaan yeroo tokko tokko ijoollee keenya waanuma hin taane akkanumaan haasoftan. Ofuma keessanii badaa taatanii keessattuu madaamillee babbadduu gootan jechuudha. Dhugaa Rabbii ani amma madaamii sadii argeera. Madaamii sadeen keettu dhugaa Rabbii ani homaa wanna isaan na baddalan takka hin qoojii jenne. Taa'e Turkii ala biina. Innaaf maaliif taa'e rakkaan? Innaa kanaafiyyuu ofii keessanii badaa taatanii namallee badaa hin godhina. Ijoollee baay'eetu gara wannaatiin jechuudha. Akkuma beekamu gara yuutuubiitiin jechuudha. Ijoollee baay'eetu maal laan jedha seetanii waa'ee madaamii kooti irratti fa'a duutee ishiin akkas jenna. Haa duutu, tiyya takka illee osoo duute, tiyya takka illee osoo duute jedhanii namoota baay'eedha namni ijoollee akkasitti waan akkasii haasa'an jechuudha. Ani garuu abbuma fe'e illee yoo ta'e xilaatuma keetillee si ajjeesuuf si qamatillee yoo ta'e du'atti yaadin jechuudha. Ishii waan badaa si yaadde, madaamii waan badaa si yaadde, ati maa du'a yaaddaaf? Maaliif hundumtuuyyuu waan hojjete, waan facaafate haammataa jedha Oromoon keenya gaafa mammaa. Ilmi namaallee akkasuma waan badaa soo hojjette, waan gaarii soo hojjette ati Waaqarraa argatta jechuudha. Kanaaf immoo jennaan kanaaf waan badaa haasa'uun nama hin barbaachisu jechuudha walumaa galatti. Waan badaa haasa'uun hin barbaachisu. Akkasuma immoo isheen waan badaa yoo si yaadate immoo gaarii yaaduu qabdu. Siniin jedha, kuni dhaamsa kooti. Turkii chaay! Turkii! لا تروح مني يا تا لا تا هنا. Annaa kanaafiyyuu waan gaarii walii yaadaa darbaayii, waan bareedduu walii yaadaa darbaa isin jechuu barbaada malee waan badaa akka walii yaadne. Namni gaafa badaa si yaadatu immoo gaarii yaaduuf. Maaliif gaarii yaaduun ofumaaf jechuudha. Gaarii hojjechuunis ofumaaf jechuudha. Waanuma feessuu ta'e. Inna kanaafiyyuu يلا قلب قلبونا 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 شاطرة قلب قلب قلب. Innaa kanaaf waan gaarii namaa yaadaa isin jedha. Kanaaf immoo abbuma fees yoo ta'e, xilaatuma keessa illee yoo ta'e, du'a nawwinaa fi abbaa feefu du'a nawwinaa fi maal isin goote? Kan isiin nyaattu moo isintu kan ishii nyaata malee ishiin keessan hin nyaattu jechuudha. Dhugaa warri haa duutu fa'a mana jedhani ishiitu isintu keessa nyaachuu dhaqe malee ishiin keenya nyaachuu hin dhufu. Sijammar immoo kanuma ishiin nu kaffalte fudhannaa mati. Hanga fe'e soo badduus taate kama ishiin nu kaffalte fudhanna jechuudha. Kanaaf nama tokkoon baga du'e jechuun hin barbaachisu, abbuma fe'e yoo ta'e jechuudha. Ana dhugaa dubbachuudhaaf manuma sadeen taa'e keessaayyuu, mana laman taa'e, mana lama keessaa kan duraattis na jaalatti, garuu homaa namaan godhan. Garuu immoo warri immoo ammaa kuni madaamii laman argee, takka kan boqattee, takka ammaa addisiidha. Garuu isaan keessatti dhugaa dubbachuudhaaf ani maal jedhee isinitti himuu hin danda'u, dhugaa Waaqayyo jechuudha. Takka ani madaamii akkanaatis argee hin beeku jechuudha. Isaan lachuu kan boqattellee tunillee jechuudha. Baay'ee nama gaariidha. Amma daa'immoo qofa mucuma kana qofa bichaa uffadhuti wajjin deeme malee waan takka citaa cabaan kaasinaan jettee sarraatanyaa lama fidde jechuudha dhugaa dubbachuuf. Dhugaa bakka Waaqayyo umrii ishee haa dheessu. Kan saniin booda hin qulqulleessinati karaa qulqulleessitu hin qabdu jettee sarraatanyaa lama fiddee mana qulqulleessistee, mucuggootee mana madadee qulqulleessite aduu kamisaa jechuudha. Kana jechuudha kaleessan xiqqoo xiqqoo irra deebi'e malee jechuudha. Innaa kanaaf laa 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 Turkii laa laa ee ee maanoo maanoo ee siyara amma ee amma innaa kanaaf ani kun kanneen eegaara amma yaa mucaan keenya kun immoo kan obboleessa niitii namticha keenya jechuudha. Innaa kanaaf maal jechuu barbaade sana, kanaaf namni gaariin isin jira, badaa isin jira. Kanaaf ani manni hundumtuun ananaa ta'ee jira, galata Waaqayyoo. Madaamiin hunduu baay'ee bareedadha. Kan boqattes Waaqayyo jannataa ishee haa qananiisu. Waan baay'ee naa goote, waan hedduudha. Baay'ee nama ajajuu hin jaalanne, tus nama ajajuu hin jaalattu, sus nama ajajuu hin jaalatan jechuudha. Garuu keessattuu jechuudha, ijoollee ofii keessanii dura gaarii ta'a. Nama gaarii jechuudha fi ofii keechi gaarii ta'e duraan dursiti jechuudha. Yoo ofii keetii gaarii taate nama dhiisati jechuudha. Bineensa bosonaa wajjin yoo madaxxee hin jiraattaa jechuudha. Maaliif beektanii? Bineensa bosonaa wajjin yoo maaliif isin jettan, bineensi sun amala qabaa, waa hunda qabaa, si nyaachuu danda'a jechuudha. Kanaaf isattuu gaafa amala kee godhatte hin bulta isa nama nyaatu sanittuu jechuudha. Laa laxxee habiibi, laa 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 habiibi. Laa kanaaf dura ofii keenyaa gaarii ta'uu qabna. Ofii keenya gaarii taane saniin booda immoo madaamillee gaarii gochuu qabna jechuudha. Malee akkuma hundumaan badduudha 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 jechaa deemna jechuudha. Yeroo baay'ee akkasuma jenna jechuudha. Badduunis hin jirti, garuu nuti illee amalli keenya badaadha. Ijoolleen keessattuu ijoolleen teenya Itoophiyaa amalli keenya ibidda qeerrasuma jechuudha dhugaa dubbachuuf hinna. Kanaafiyyuu amala keessan dura tolfadhaa isin jedha. Turkii! Turkii! Na amala keessan tolfachuu qabdanii isinin jechuu barbaada. Hordoftoota koo, nagaa ta'aa, fayyaa ta'aa. Viidiyoo biraatiin immoo walitti deemina. Viidiyoo biraatiin illee isinitti agarsiisa ishee ijoollee sararatanyoota isinitti agarsiisa, isiniifan hojjedha jechuudha kan isaatti illee. Baay'ee baay'ee isin jaaladha. Haa.